Hashama harka fuunee daawwattoota hordoftoota feesbuukii korraa bakka jirtanitti nagaan koo qilleensarra isin haa ga'u. Har'a viidiyoo viidiyoo waraabuuf ture otoon viidiyoo waraabin dura dhaamsa tokko nama ta'e tokko dhaama. Sababiinsaa viidiyoo nu waraabnu gidduutti kukkutee yuutuubii irrattis eessattis gadhiisaa jira jechuudha. Ilma namaati namni naasaa hin dogongora. Gareessa sanaa keessaas namni hin dogongora. Yeroo baay'ee mucaan tokko viidiyoo kukkuteetu uummati baay'inaan irra caalaa garri dudduubaa maal akka jedhe hin dhaga'u, garri fuulduraa maal akka jedhe hin dhaga'u, dubbii gidduudhaa kutuudhaan fideetu sheer godha. Eenyudha namichi kunis Caalaa nama jedhamu. Dhaamsa xinnoosee akka obboleessa Oromoo tokkotti dhaamsa xinnoo tokko Caalaadha dura dhaamee isaa booddee viidiyoo waraabuuf darbachuudha. Maaliif waan nuun haasofnu gidduutti kutaa jechuudha. Inni dhaga'amaa sagaleen koo. Inni dhaga'amaa. Obbo Caalaa doktora moo obbo Caalaadha. Please waan tokkoon sitti himaa yookiin akka koo wallaaltuu miti. Nama barateedha. Hanga viidiyoo yuutuubii maaloof gargar kukkuttee achirra keessu sirriitti gad taa'iti barnoota kee qo'adhu doktoreetii kee fudhadhu. Taabileettii kee sirriitti fudhadhu. Barnoota kee immoo sirriitti isacha yuutuubii haasaa namaa kukkuttu kana utuu keemistirii fi baayoloojii gargar kukkuttee sirriitti dubbistee qabxii gaarii fiddee doktora taatee nuyyuu warra dhukkubee wallaaloo. Feesbuukiin mataa dhukkubse nu yaalta ofii dhukkubuu miti jechuudha. Qoricha kee sirriitti fudhadhu. Caalaa biraan sheer gochuudhaan biraan naagaa. Hanga yuutuubii kan Amaaraa, kan Beekaa, kan Wallaalaa kukkuttee sheer gootu. Qoricha kee sirriitti fudhadhu. Barnoota keessa doktora ta'ee karaatti rinciceesi duraa fi akka koo yookiin wallaaltuu taatee gadi hin buune yookiin doktora taatee galma si hin geenye qo'adhu sirriitti. Yoo dubbisan wanti namaa hin galle hin jiru. Dubbisii qormaata kee darbii doktoriitii kee fudhadhu. Hanga kukkuttee saqacaa yuutuubii gogoliin seentiidhaan siilaattu tuun ta'in lubbuu namaa fayyiftee waan guddaarra ga'uuf deemtaa holola namaa oduu namaa achi kuttee asin kukkutin. Dhaabi nurraa. Jettee amantii namaa kuttee sheer gootee amantoota warra kaatolikii or something mucaa waggaa 11 mazumurii hojjetee afaan Oromootiin waan meeqa godhe yuutuubii irra sii kaayisii argee jira. Garaata beektota keenya meeqa kutteera. Ana see wallaaltuu kana sadarkaa uummatarraa kana adda godhe sidha. Ani nama guyyaa tokko gandaan lagaan hin deemne kan na jallise sidha. Qoricha keellee fudhadhu. Barnoota keellee gadi deebii dubbisi. Kitaabicha sirriitti dubbisi kan doktorotaa sana. Kun feesbuukiidha. Kan wallaalaa, kan hawaasaa. Qoricha kee sirriitti fudhadhu. Kitaaba kee dubbisi. Doktoriitii kee fudhadhu. Mana keessa teessee guguliin kukkutin. Seentiidhaan sii kennu. Maqaa gaarii godhattaa. Waan gaarii hojjetattaa. Warra dubbii walitti naxxee achi rukuttee as rukuttuu dhaabi nurraa. Caalaa mucaa abbaa yuutuubii sana nurraa dhaabi. Uummata waliin naca barabbariin. Haasa'uu waan barbaannu haasa'uu waan barbaade namni ilmi namaa naaraa yeroo aarutti waan barbaade dubbata. Ati gidduudhaanii kaleessa wanti dudduuba jiru namni nargu wanta fuuldura jechuu barbaadu namni nargu ati gidduudhaa kutattachuudha. Garuu ati biizinesii kee ilaalte malee rakkoo uummata gidduutti uumamaa jiru kan warra beeku yuutuubii jedhama mucaa Caalaa jedhamutu hojjeta. Mataa isaa dhukkuba fayyaa hin qabutu man qoradhuun bira ga'ee qoricha furataa jira. Barnoota isaa karaatti duraa rincitee utuu hanga gogolii kana kokkotu utuu barnoota isaa kokkotee baratee waan guddaarra ga'ee karaatti nafu wallaaltuu akka kootii taatee naftu. Nu warra wallaaloodhaa dhiisaa. Feesbuukiirra hojii gaarii nu hojjedhu. Barnoota kee qaroo qabu qoricha kee sirriitti fudhadhu nuyyuu qoricha nuu laatta turte silaa ofii keetii teesseen qoricha hin fudhattu.
dubbisi kun kufin in kukkuftu silaa doktorii xiqqeen fudhattatu teessee dubbiste peejii tokkorra see kudhanirra deebii dubbisi see 20 deebii dubbisi sammuu namaayyuu diidee hidhuu dandeessa jechuudha. Kana nurraa dhaabin siin jedha. Caalaa biraan naagaa sheer gocha. Sheerii gochuu koo lagatamtaniittu inboksii ma sendi godhaa biraan naagaa. Innuun ilaala amma kutatee sheer godhata maal fadoo maalii jira. Saqacaan coriin sumuuniin coriin girshii tokko hin coriin maqaa keetiin jiraan uummata walitti naqe. Dhaabin siin jedha. Amantiidhaan gandaan maaliin gara namni jedhe akka jedhe baloo akka jedhettee barreeffama fidala tokko kuttee wanta keerra keessee goota. Dhukkubsataadha inni caala dhukkubsataadha qoricha fudhataa jira nan beeka rabbi si amaaru garuu utuu dhiistee sana fokusii gootee dooktoritti keessirriitti fudhattan siin jedha galatooma sheernaa gochuudhaani biraan naagaa qophii biraa bor sagantaa tokkoon qaba sagantaa warra qophiraatiin mootummaadhaan dhufeetti yoo daqiiqaa baay'ee haasa'uu hin barbaadu yoo daqiiqaa qabaadhe nan haasaa yoo daqiiqaa hin qabne immoo nan dhiisa. Sana paartii boruma galgala yeroo kanatti ni dhufaa. Waliin hin maku kan caalaa kana biraan naagaati. Nagaatti naa bulaa halkan gaariin isiin jedha. Please share naa godhaa. Caalaa abbaa siituubii dhaabi. Ndom intini hamana naa dhofsiisin. Galatooma nagaatti tura. Amantiin tuqin. Gandan tuqin. Dhaabi. Wastiin kee sitti haacituuti. Wastiin kee teessee yuusi citeeti. Situu afaan na balleessi. Ana nama guyyaa tokko namatti badee hin beekne. Qoricha kan kee dhiiftee kan koonatti dabalte. Haay nagaatti naa tura. Isiniin jaalladha halkan gaarii.